galaano araggaan jedhama godina shawaa kaabaa salaale ganda darroo cangiitti dhalate. Tole galo mee maaltu dirree yeroo jaalalaatti si fide mee har'a? Dirree yeroo jaalalaatti na fide yaa'u miidhamumaa waama jaalalaa kanaan wal qabateedha. Jaalalti kun beektee aarsaa nama kaffalchiifti bu'aa bahii hedduu qabdi amma xaqanii milkaanitti. Egaa isaan dura kan miidhamanis ni jiru. Namoonni akka kee miidhaman namoonni hedduun ni jiraatuuni. Miira keenya akkam goonee ibsannaa? Gaafa miidhamte yoo miidhama keessana ofuma keessatti ukkaamsitee qabdee teesse yeroo hundumaati ni miidhamtaan. Garuu waan keessa kee jiru baastee haasoftee uummata keetti haasoftee ta'uu ta'e siirrachaa deema miidhamni sunillee waan sanallee dagachaa deemtaani. Mee akkamitti miidhamte? Maaltu sirra ga'e? Mee jalqaba warraa kaasii naaf himi. Wanti narra ga'e anis asuma daaman hojjedhaayyuu akka tasaa bara 2013 gara biyyaa galee maatii bira. Akka tasaa micayyoo naannaa teedhamu sana wal baree. Sana booda naannoo ji'a afurii booda namni biraa akka waraqata ergee natti hinte maatiitti waraqata ergannaan jette. Anis akkam wayyaree maal goota leennaan anis malee nama biraan barbaadu maal jette. Sana booda maatiitti illee himte maatiin kanuma heerumi anumaan dhufe kan heerumi dhaniini. Ishiinis diddee anumaaf ishii walii galee gara Finfinneetti deemte jechuudha. Gara Finfinnee dhuftee bakka akkasumatti waliin turre naannoo ji'a 7 waliin turre jaalalumaan. Anis yeroo tokko tokko jiidhan biizii waan ta'eef silkii yeroo jalaa kaasuu deenaa bilbiltee yeroo na dhabde ishiin illee naarti daftee natti aarti. Yeroo sana jaalala naaf qabdi natti fakkaate garuu. Naa akkasumatti osoo waliin jirru naannoo waggaa 1 waliin turre. Waggaa 1 erga turree booda hiika darbee irratti maatii naa beeksisinaan jette. Maatii naa beeksisee jettee anis achiin isheedhee maatii beeksisee maatiidhaan ishiin illee bilbiltee Finfinneetti waraqata fudhaa jetteeni. Maatiinis fudhatanii sana booda isheen nama biraa walitti dhuftee jirtetti fakkaate jechitti kabajaa maatiitti jettee natti fakkaate galuudde Finfinneedha. Naa galuudde galii kaadhee yeroo bilbilee gaafadhee qoree xiqqoon turanaan jetti. Akkasumatti waraqanni ergamee ta'uun naannoo ji'a 1 turte. Sana boodaanis maatiitti bilbileen mucayyoo maal dhufuu dirkanaan yaa dhuftu maal jedhanii achi yeruma sana biyya gara biyyaa galtee. Finfinnee mana kireessitee Finfinneetti ishee galchite moo waliin mana tokko keessa jiraachaa turtanii moo akkamii? Obboleettii bira turte ishiin Finfinneetti. Achi garuu obboleetti biraan jira naan jetti malee obboleetti biraan turre yeroo sana ani garuu akka achitti ittiin beeka garuu ishiin obboleetti biraan jirtu. Qaaman dhaqee waliin argitanii? Qaaman dhaqee argee beeku biyyatti erga wal agarree waliin haasofneeti erga si waliin agarre. Bilbilu waan haasofte yeroo hundumaa? Bilbilu waan haasofna. Tole. Akkasumatti yesuma jiru kana booda gara biyyaa hin galtee anis biyya bu'een. Shumti na waamtee waan jiru waan aadaa Oromoo irra jiru hundumaayyuu guutee achuma guyyaa sana maatuma biratti anuma waliin galtee walumaan achi bullee isheen ganama gara maatii galtee as gara daamaa dhufee ergasii booda akkasumatti isheenis maatii biratti haftee naannoo ji'a 3 maal waliin turre bilbilaanii naa sobna waan na barbaachisu kana naa godhe maal hin jetteenis. Waan isheen barbaaddu hundumaa nan guutaaf maatuma biratti. Sana booda anis of biratti waamen hojii wayii banuuf barbaade ishee gaafannaan nan dhufa naan jette. Qubeellaallee gootettaa fi suura irratti argeera na fakkaata. Qubeellaa godhanneerra. Sana booda osoo na bira dhufaa jirtu magaaluma kuyyuutti mucayyoo biyya Arabaa irratti akka wal arganii. Achitti yaada jijjiirratte yaada na bira dhufuu jijjiirratte isheen biyya alaa si erga maal jettee natti fakkaate. Innaa bilbila ishii cufte jechuudha. Bilbila gaafa cuftu anis dawwalee bilbila cufaadha. Annaa biraati irratti dawwalee argadhe. Maali yaada jijjiirte kana innaan qoynan dhufanaan jettee achuma maatii bira bulii magaaluma sana jedhee firaachiin qabdu ishii. Achi maatii biras buluu hiddeetuma aaluma guyyaa 5 aaluma bultee.
yaa wana muu tokko tokkos bakka ishiin bubbulaa turte natti himaniiru garuu ani ishi waan ana manuuf oduu namaas hin dhaga'uun ture sana booda achi mamicayyoo mamaliin gara finfinnee dhufanii gara finfinnee dhufanii achittis naannoo torban tokko ta'an dhokattee mashuma wajjin jechuudha yeroo sana isheen achitti nama biraa faana walitti dhufteerte jechuudha annaa anis gochaa ishee kana manuma dadhabeen ba'e ilaaluudhaaf murteesse anis maatii dhaa walbileen mucayyoon akkas akkas gochaa jirti waan hin taane gochaa jirti waan ta'eef intala keessan gorsa maal maal jedhee maatiidhaan mari'adhe maatii ishiitiin mari'adhe jechuudha maatii ishiitis ishii dhaa bilbilanii maal fasifachi deddeemta maal maal jedhanii itti dubbatanii sana booda manaaf sinaa bilbilanii ofitti fidiinaan jedhan achiin ishii ergas hin jettaniidheen ishii dhaa bilbilee jechuudha bilbilee fi dhuftannaan hin dhufunaan jettee baqqaa rakkoon qabuudheen dhiise achii torbee tokko booda naa bilbiltee amma nan dhufanaan jette toleen taa'ee tan ba'ee finfinnee dhaa fuudhee waliin jireenya eegallee jechuudha adaamatti as dhufte na bira dhufte haa waliin jireenya erga eegallee booda guyyaa laa booda intala ishee riyaashii sana waamte riyaashii sana waamne maaliif waamte naan waliin haa jiraattu naan jette maaliif ennaan yaa'u waliin biyya alaa deemuudhaaf waan ta'eef amma sitti nu biraa boqattu jette rakkoon qabu erga riyaatee taate yaa dhufte dheenis hin dhufte nama waliin jireenya hin eegalte yaa'u mana ani hojii waan an ooluuf isaan waan tokko tokko jechaa ooluuf silkeenis ta'e waa isinan dhadhagaa ture innaa achii mucayyoo sun mafaana jiraachuu eegaltee yeroo baay'ee silkii kana hin haasofti fira koottee qabattee jirti bilbila eenyutu ishee riyaashii moo ishee kan gaafa manaa kee achii eenyu dheegaa hunga fadhi fira naan jetti anis hin mandhiisaa yaa daftee daftee yeroo baay'ee bilbiltiif kanaafis naa garuu dhiyaa shakkaawuman dhufe achii oduu wayii isinan dhagee wannan isa waliin hin jiraadhu wannan harkaa qabu nyaadhee deema maal maal irree kan jettu nan dhagee oduu hiriyaashee sanatti himteete hiriyaashee sun immoo gaaddanyoota kiyyatti himan jechuudha isaan akkas akkas jechaa jirti waan ta'eef irraa fuqsadhu naan jedhan lakki akkas hin gootu akkamitti akkana gooti miti otoo ta'ee ijoollee biyya tokkoo ta'e hollaadha warra wal miidhu miti maal maal jedheen hin taa baqqaadhan isaan hin dhiisanii sana booda baqqa guyyaa wal loluu eegallu silkii bilbiltee naannoo keenya ibsaan guyyaa sadii moo akkas badee ture gaafa ibsaan dhufu chaarjirraa akkuma kaatteen bilbila akkuma bantee bilbiltee haasofsiiste firooma ishee hin jedhu sana jechuudha ergaa haasofsiistee booda anis shakkee tana maaliif dawaltee fi nagaan gaafadhaafanii naan jette sii booda bakka kana booda akka irratti bilbillee hin jedheenii ziumatte achiin hojii yeroo sana galgalan seenayyuu naannoo isaa 11 hojii deeman iddoo hojii ga'ee deebi'eenis gochaa ishee waan baay'ee na aarsiif deebi'een lammaffaa mucaa sana irratti bilbilin eetti dubbannaan na dhowwartaa jettee bilbiltee akkasuma jaarsa kiyyatteen. Jaarsa kiyya? Situ jaarsa kiyya? Ishiitu mucaa sana jaarsa kiyyadhaan malee. Si bira teessetti isaan jaarsa kiyya jette? Anis gaafa ishiin akka jettu baay'ee wanta baay'een gaddee waan godhu wallaaleen bilbiluma harkaa fuudhan ootakicha bichaan rukutee sana booda aareen manaa ba'ee deeme. Manaa ba'ee deeme gosoon mucaadhaa bilbileef. Dhugeen bilbileef booda maaliif siyaasa siisi mucayyoon kun haadha manaati yaannaan lakki na fuudhi naan jechaa jirti naan jedha mucaan. Akkamitti akkanas hin jettee ni koo abbaa manaa ishiiti.